furmaatatti biyyatti san kallatti furmaatatti yookaan immoo akka jalqabatti araarama uummata wajjiidhaan argitee nuu taa'onni isaan jedhan waan mana hidhamaa kalaawii cufuu fi warroottan siyaasaa hiikuti. Mee buna keessaa ogeessaa seerallee ta'uu wajjin isi garaagarummaan paartii yookaan dhaaba siyaasaa tokkoof mootummaa maalidha? Eenyutu nama hidhaa? Eenyutu nama hiika? Mee waan kanarraati akka ija seeratti warri amma nama hiiknedhan mana hidhaa cufnedhan eenyuun nama hidha jalqaba? Eenyuun nama hidha? Eenyuun nama hiika? Kun bifa akkamiitiin ilaalama? Gara qabxiiwwan isaan kaasan kanatti bee yoo gad deebinu. Hayyee hedduu galatoomi Hamza. Amma korri amma isaan ta'an kuni ka paartiiti. Paartii jaarmiyaa siyaasaati malee. Ilaa jaarmiyaan siyaasaa tokko akka jaarmiyaa siyaasaatitti of ijaaree sagantaa siyaasaa qabaatee galma mul'ata ofii qabaatee waan san mul'ata ofii san sagantaa ofii san uummataa dhiyeessee yoo uummanni sagaleedhaan amma haalli amma addunyaa guutuun keessatti addunyaa guutuu keessatti haalli jiru yookaan immoo wanti irra walii galamee jiru kana biyya kamittuu jaarmiyaan siyaasaa hin jira. Jaarmiyoota siyaasaa hedduun jiraachuu danda'anii jaarmiyoota siyaasaa san keessaa kan uummanni itti amanee wanni dhiyeeffatee sagantaa ofiitii fi mul'ata ofii uummataa himee uummanni sagalee kenneefittu mootummaa ta'a. Kun hin jiru Itoophiyaa keessa. Haga ammaa Itoophiyaa wanni jedhamu sun isteetii yookaan akka biyyaatitti haga gadhaabatte moodarni Itoophiyaan kuni haga gadhaabatte takkaayyuu sagalee uummataatiin fedhii uummataatiin wanni jaarmiyaan siyaasaa fedhii uummataatiin mootummaa ta'e hin jiru. Haa ta'u ammallee amma fakkeessaa jiran uummata nu filate jedhaniitu addunyaatti mataa jiranii eega jedhanii paartii fi mootummaan garaagara ta'uu qaba. Paartiin eega uummanni sagalee kenneef hin duuba mootummaa ta'a. Walgayiin akka jaarmiyaa siyaasaatitti taa'amuuf murteen akka jaarmiyaa siyaasaatitti darbuuf murteen akka mootummaatitti darbu kophaa kopha. Maaliif akka mootummaatitti jaarmiyaa san qofaa miti kan achi keessa jiru mootummaa san keessa kan jiru kan jiraatus kan hojjetus siviil sarviisii dabalatee namni isaan deeggarus kan isaan hin deeggarres hunduu qaama mootummaa sanii ta'a. Fakkeenyaaf warri akka paartii keessa argamuu hin qabu jedhamu warri akka mana murtii ijaaramaa jechuudha the judiciary kan jedhamu qaama mootummaa keessa qaama siyaasa kamiirraayyuu bilisa warra jedhamu miseensummaa siyaasa kamiirraayyuu bilisa warra jedhamu. Warri biraalli akkasi qaami hedduun warra wanni siyaasaa loogummaa siyaasaa keessaa bilisa ta'uu qabu jira. Kanaafuu gara kora isaaniititti haa dhufnu. Kora amma godhatan kana korri kun ka maaliiti? Ka mootummaati moo ka jaarmiyaa siyaasaati? Yoo ta'e ka jaarmiyaa siyaasaati. Ka jaarmiyaan Adwaa UE yookaan Ihaadig jedhamu arfan irra walitti dhufe. Malee mootummaa moti murtii mootummaati moti murtii akka mootummaati kennamuu miti. Wanni achirratti jiru kora jaarmiyaa siyaasaati. Isaan garuu kora jaarmiyaa siyaasaa san irratti akka paartiititti jechuun akka paartiititti hidhamaa hiiknee jedhaniitu himate. Garuu akka seera biyya saniitiif akka heera biyya saniititti kan nama hiiku mootummaadha. Kan hiikullee mootummaadha malee paartii miti. Murteen kun murtee paartiin dabarsuu miti. Kanarraa maal baran biyya san keessa paartii fi mootummaa jidduu garaagarummaan hin jiru. Waan akka paartiitiin murteessan akka mootummaatiin raawwatan jechuudha. Silaa eenyu ka nama hidhu ka hidhe paartumaan murteessanii haa hidhanu malee akka Ihaadigiitiin murteessanii nama haa hidhanu malee akka gubbaa gubbatti akka mul'atutti ka dhaqee qabu poolisii qaama mootummaati jechuudha. Ka himannaa banu biiroo waajira haqaati mootummaadha kun. Waajirri ministeerotaa hunduu mootummaadha. Council of Ministers jala warri argamu waajirroonni ministeerotaa poolisiin paarlaamaan. Qaama mootummaa sadi keessaa tokko paarlaamaadha warra seera baasu. Paarlaamaa ka bakka bu'oota uummataatii fi ka mana maree federeeshiniitti jira. Mana maree bakka bu'oota uummataatti wanni lama jira baay'ee achirrattu. Kun qaama mootummaa keessaa tokko. Kun immoo qaama hojii raawwachiiftuu jedhamu. Kun poolisiinis, waajirri haqaas, ministeeronni hunduu ka keessatti argaman isa kana egzekutiivii yookaan qaama hojii raawwachiistu. Kun immoo qaama seera hiikuu jira. Manneen murtee warra kana warri mootummaa jedhamu. Akka mootummaatti wanni kun kan ta'u qabu. Yoo warra kana hin hiiknallee kan jedhan taate biiroo haqaattu, waajira, ministeera haqaattu ibsa kanarra kennuu qaba malee akka jaarmiyaa siyaasaatti miti kasilaa kennuu qaba. Garuu biyya san keessa there is government party fusion. Mootummaa fi jaarmiyaa siyaasaa jidduu garaagarummaan akka hin jirre kanaan argata. Waliin makameera.
Karena hujir ni abba fikir ani murmi tu ati ani hujir la nama. Aka motum mati tiacu. Gama tu kom parti tiacu. Parti fu motum manggaragarum ma akan kamne kana ratergi. Kon ibsa jarmian siasa kora ihadigi teh murtesumut murtingku. Murtingku murti motum ma murtesuk abu male murti parti siasa. Kahirulam parti siasa timit. Kataku kau. Aka heraf serati jenabek. Garu uganjur. Parti tuan cuh hujat amale wni motum majer anunjuru tiacu acirat. Wolim makami adanum bekam. Mani fero filan nama, makina motum apa jadam? Ini wni parti sani filan no wni tinggal acu. Wahunda malak motum mal motum apa parti jitu? Parti biya bulcuh motum apa jitu? Garagaru mantak kanjuru cukun. Wah iji wolim makam ejuru. Isanu adanum bekan. Waruma kese juru bekan. Tiga le, heera motum apa sanum bekanu duri kifle wadajova abi enu namici wni ka advisory acu teh usuni. Nahom kif enu nahom sun. Isan kun gugurani fakir kani malas ibeka, aci kani naga sofa ya jalkama chairmani ture na heri motumma sambau chairmani komisini sani ture isan kunim bebeka ni wari kun heru masanu wan beka na tampaka tu kanaf garagaruma parti siasati motumma jiddu juru akan ben no nati betun silayo murte sana chumani wari sunu wonuma qawa sanin ergane minister hak akasit silayib sakabasu qam akka parti tit ibsa basani yechu kanafu wal makajira parti government and state wanu kunsadingo adda parti yo ummani sagale fiti mirkane sefije de motummani taati takka motumma gafa taatu ammo ka parti to kokofa donte ka ummata biyetti sani marata motumman sunu yo fede parti len adda coalition umte tumsa ummata wolitta ustete le motumma taati ro tokko yo sagale no ninjen parti lam parti sat parti afur hagasi olileta ummala biyota adda darata kum argita nutti ka sagale ningutin 50 plus 1 argachuf wolitta merji wolitta makamanit motumma ta'u motumma gafata an ka ummata biye sani mar state ka jeda mommo biyitti jechu ummata biyitti sani lafa dabalate danga sanke sa wonni jiru wonni martu wolitta debi e motumma ummata biye sani danga fi lafa san dabalate ka ufitta brumadumma qabate chu sovereignty qabate wan kana yo dabalatu state jeda machu nabiye san kessat wontota kana sadin jiddu garagaruma yero heddun argitu government ini sometimes aka state if goda party ni len party wan aka party wa aka motumma tin murtesanu wa aka party tin murtesanu betu hoji motumma aka party tin tojetti jechu da kana kamuddatu hamza heddu gala to mi obona gesta if sabanda da kanu kenite amurre Wahsan ini kata waktu itu tidak perlu berbade. Wanam parti government fusion negasian jadi tu wansal pamit ini. Tole. Well, kun wambalinan mula tu dah ga sirna demokrasi jadi ni emak fakir naf Eurofilanno ani Eurotoko. Wara Eropa Union ni wajin long term observation mission ni kaya sahujit itu cara agate. Wan ni fakir naf Kami akan apa wan ni lalu wan akan wan parti government fusion ini kan rata full lefatan. Ya ada umale wari adawai kesejiran. Ani akka walim maku natin fakatu. Inu mambeg ni wan akasi akka juru akka exist tu. Ama fakir nabi bakabu an anatoko civil servant. Sorry. Nama anat sang kesejiru. Hunda bakabu nama sanunda hujat aja tu. Mormitu ada u. Nama dewai dek garu sahaja, nama Honda hujat. Garu nama ni, wang kan ni sahkanu malah, tu kan ni sahkan nak abah teh, gua dah biro kaya sahaja. Nama dah Eropa Union ni rata, upani wat intalang kan aega. Tu kemalar kisah, rakoh bano gudah nak jor, biro sah gudu kaya sah, kan ni sah gama-gamanya kematan set. What you do is nui malah tu surah fakaz ma, Eropa ye. Akan letut tiba-tiba dah mudaf. Hinggalu faham gaya surah kas tuan kasih sen. So kulle elja kasih senggalja. Kung kolata mohtumma tiba-tiba mani kampen gula. Kuni balik ina beka mabih ya senggalja. Wari wajane kung kolata mohtumma number four kodi afurka bukanan kampen gula. Kuni one no mit.
Apa gadi sederka mu amu makan sederka na no oromiat fakir na namodu mu wahubetan jitu wahubetan jitu rati lemu lah dama fakir na doktor abiy taizilin sama liar sederka itana presidenti motuma na no oromiat itigawatama wajirat adio wana kana jeda mujira wajirat adio parti motuma na no oromiat is a public office. President Erojen, no, it is a public office. Biro malak ahumata kan opidio de garus, kan opidio de garres, murmitodas, namatiasa kez dangale sunda walitika batu jochu. Namichukun public office, vice presidenti, idosan kabate, garu party kofa ogana jochu. This is wrong. Kuni dogo gura buddha. Wana kanagodu ninda party davi motuma walitima ko, Sanumo, the highest public office vice president. For Yedemte, it gave a tamat abab of Ataun, Dogogora. Canadura come good aturani, position ilamoli rabusantu. A ken of Sederka itana president it gave a tama wajira canavi, it gave a tama biro adioged. Amaisa rakasani, Doctor Abi, it gave a tama wajira abab of Ataoged. Sunile, party government fusionicana. Yokinimo. Rakko ilal cawan kan ada ambasurat juru kan abal ina nargisisa rakun kung kamat duka toko wahun dek umfacu saya raista udanda kan awal kabate am tota siasa ma fakir nabi duka nadura kasne turte ir am tota siasa wan ni jadu suni injuru ama fakir nabi dura jadani injuru political prisoner hini gina am tota siasa wan jadu kas isa boda Facebook fi Twitter biro mo mucha ministera ratti wanna barrefa me fi yero torba mo yero kudan wani ditta izani ratti irre de debieni hidamto ta siyasa san ke saba sani scope sadi si monam hi kamulakofsi sa akka gadibu yero godan san mal godu yalani kana dura akka jeda turan sanetti hidamto ni siyasa biye kana ke san jiran jettu hidamto ta siyasa jettu mal jettu nama ilalcha siyasa tin hidam yokin wan gocha siyasa tokko nama hidam jettu biye san kezati namna hidamu mali number 1 dogogora siyasa wayane mormu dan hidam namni biye san kezati dame yote kade percentin to pada mission dogogora ilalcha dogogora siyasa wayane kanam mormu dan ya dogogora siyasa wayane mormu jettu ilalcha siyasa is a political belief. Kuni sirri miti akkana ta'uu qaba jedhee mormee hidham. Nama kanaan hidhamaa siyaasatii miti jedhanii isaanumatu ofii diffaayin godha jechuudha akka barbaadanitti. Kuni sadarkaa mootummaa naannoo Oromiyaatti illee hangaa'onni mootummaa naannoo Oromiyaa hidhamtoonni siyaasaa naannoo keenya keessan jiran jedhanii jiranii jedhu. Kuni akka nama tokkotti baay'ee nama qaanii keessa nama galcha. Isaan amma sadarkaa adda addaatti uummata keessa deemanii hidhamtoonni siyaasaa ni hiikkaman jedhanii haasa'aa ba'anii irra immoo miidiyaatti gadi ba'anii hidhamtoonni siyaasaa hin jiran jechuun dogoggora guddaadhaas uummataanis rakkoo keessa waan isaan galchuu danda'anii kana haaluun hin danda'amu. Sadarkaa amma biyyattiin keessa jirtu keessatti hidhamtoonni siyaasaa biyya san keessa hin jiran jechuun waanuma jechuudhaallee nama qaanfachiisu jechuudha Hamza. Kana kanarratti. Namni hundumtuu seriously ilaaluu qaba. Waan akkanaa isaan gaafuu barbaada waan fe'an haaluu hin danda'anii there is a basic principle when it is defined ta'u. Hidhamtoota siyaasaa jechuun maal jechuu akka ta'e istaandardiitu jira akka itti hiikamu san hunda cabsanii akkuma fe'anitti namni ilaalcha siyaasatiin hidhame hin jiru jechuun namni dhagaa darbatee hidhame hin jiru jechuudha. It is a political act. Namni tokko karaatti ba'ee. Harka akkanatti walirra godhuudhaan namni hidhame meeqatu jira? Namni dhagaa darbatuudhaan hidhame meeqatu jira? Namni political protest godhuudhaan hidhame meeqatu jira? That is a political action. Namni immoo waan san godhee hidhame hundumtuu that can be defined as a political prison. Maaliif ilaalcha yookiin gocha siyaasa isaaniitiin hidhama waan ta'eef. I think nageessan kanarratti bal'ina itti dabaluu danda'a abbaa seeraa waan ta'eef kana garuu kaasuun barbaachisaa natti fakkaata gadi qabne.
هدو قالتو مي دكتور برانو إيه كابتي مرتيسة دا عندلين كابتي كرمراتي مي قمنا جيس ستلوفا إسي ورقون إنو هيكو باربا داني كان أبونا جيس إنو هيكو فدي منا يهيني إخنا ويدن إنو نم نساني كان نما بودينو دو سامو يوكان مو نمار جيتي نما كان هيكو فدي منا أييلا مم نم نهي نمان سياسة كيسة أوروميا كيسة جوري ويدن نم ني علمي أورومو يسي أكو مجرونو جرين نسا منا هيدامتي منا هيدا سنكيسة اللي أبونا جيسة سينتي لالتي جرت إنو فانا كهيدامن إنو فانا كيسة كجو مالي فاك كهيدامن فاقو ميتو كيسو ما سينتي جراتي منا هيدا سنرغيتي جرت أبونا جيسة ميكا نراتي قبطين ورد أم نما سياسة ني هيك نجد أنكون إنو فايلا لك فاكينا ورروتا رغيتي قبصو أماني مسلمة جيسة تريكت جرا ulamain hayyoon islaama gurguddoon akkasumas argitee beektonni gurguddoon warri koree irraa namni hin hidhamin namni argitee hin hiikamin ni jira warra ammoo galme kana waliin wal qabate hedduun hidhamanii jiran ilmaan oromoo ka gadi hin dhiyaanne lakkoofsaan tokko lama ka hin jenne ka kumaatamaa lakkaawwaman akkuma amma doktor biraanuun tuqe kanatti mormii gaafii mirgaa kaasu gaafii mirgaa wanni inni kaaseef argitee siyaasaan biyyattii keessatti sirni siyaasaa deemaa jiru sun sirrii ta'uu dhabuu isaatiin ummanni oromoo gaafii gaafataa ture. kana wal qabsiisi mee eenyu namni hiikamuuf deemu warri eenyu hiikuuf deeman fakkeenya himanna kanallee addaan kutu dhiifama godhu an fakkeenya mihiret wanni isaan jejjiran kukkun akkamitti ibsamu kan walitti qabinu deebis horii bun hayyee hedduu galatoomi obbo Hamzaa jalqaba wanni irraa ka'a konseptii jechoota onni ogummaa seeraa keessatti jiranu sadihii irraa ka'a. Tokkoffaa withdrawal of charges yookaan himannaa afaan Amaaraatiin kissi maqqaaret jedhuuni himannaa addaan kutanii galmee cufaan jedhama. Inni kun seera adeemsa yakkaa ka biyya sanii keessa keewwata 2022 irra jira. Inni maal jedha? Yoo mootummaan nagaa biyya saniitiif ta'ee sababa adda addaatiif akkuma duraan jenne kan nama himatu mootummaadha. Yakkaan kan nama himatu. Yeroo hedduu waan yakkaa yoo argitanii jiraattan teete poolisiin qorateetti abbaa langaatitti himata malee nama yakkirra raawwatamee miti kan himatu. Yoo waan hariiroo hawaasaa ta'e siivil keez yoo ta'e abbuma rakkoon irra geettetti abbaan waan maallaqaa haa ta'uu waan qabeennaa waan biraa biraallee yoo teete abbaa miidhametti himata. Amma ammoo akka waan namni miidhame sun mootummaa ta'eetitti mootummattu bakka bu'ee himata waan yakka jedhamu irratti. Kanaafuu wanni adeemsa yakkaa san 2022 irra wanni jiru maali? Mootummaan himate sun yoo wanti sun nagaa uummataatiif haa ta'u sababa adda addaatiif hawaasaaf barbaachisaadha himannaan kun itti fufuu hin qabu jedhee yoo amane mootummaan gara waajjira haqaatiin yookaan abbaa alangaatiin himannaan kun haa dhaabatu jedhee mana murtiitti dhiyeesseet himannaan addaan kutan keessa maqqaaret jedhuuni withdrawal of charge tokko isiidha. Warra itti murtaa'e miti warra himannaarra deemaa jiruurratti bifa saniin addaan kutan. Inni lammeessoo paardan ka jedhan kana paardan yookaan immoo yiqirtaa dhiifama. Ha dhiifamaa kun yeroo hedduu akkamii namni itti murtaa'e dhiifama nama himannaarra jiru adoon ta'in nama mana murtiitti dhiyaachaa jiru ka shakkamee himannaan irratti deemaa jiru adoo hin ta'in nama adeemsa mana murtii san keessatti yakkamaadha jedhamee itti murteeffame ragaan irra mirkaneesseera jedhamee itti murteeffame dhiifama akka inni gaafatu piroosiijarii jira adeemsa saniin. Waraqaa dhiifamaa guutee dhiifame balleessee jira dhiifamni naaf haa godhamu jedhee yoo inni gaafatee jedhe sanirratti hundaa'anii dhiifama godhanii fi mootummaan yookaan immoo gara waajjira haqaa saniin paardan jedhama labsiillee qabaa karaa saniin gadhiifama. Kana wayyaanee yeroo dheeraa kan fayyadamtu isa kana. Warra siyaasaan hiitellee yoo dhiibbaan gara mootummoota alaalleen ta'ii gara adda addaatiin itti dhufu. Akka isaan dhiifama gaafanne jedhan mallatteessanii akka isaan waraqaa dhiifamaa akka isaan gaafatan gootee yeroo hedduu gadhiisti. Inni sadeessoo amnestii jechuun mihirata kan amma isaan jedhan kana. Yeroo jalqabaatiif amma kissii addaan kutuu fi amnestii mihirata waan jedhu kan amma ibsa ammaa kana qofarra jedhe waggaa 27 takkaa jecha kana irra bayaniin beekanu. Amnestiin kun
kahimannaan irra jirus ka mana murtiitti deddeebi'aa jirus haa ta'u ka itti murtaa'ee jirullee adoo dhiifama gaafachuun hin barbaachisin adoo inni yakka kiyya akkan akkana hidhee mallatteessuun adoo hin barbaachisin irraa kaasuu jechuudha. Ka itti murtaa'es ka already mana murtiitti deddeebi'aa jiru ka shakkameeti wanni jedhaa jirullee hunduma isaaniitu namoota dhimma waan murtaa'e san irratti himatame yookaan itti murtaa'e lamaanuu dabalata. MNFT irraa kaasan jechuudha. Mihirati jettiin amma ka isaan jedhaa jiran ibsa isaaniirraa akka argine mihirati jedhaa jira. MNFT jechuudha. MNFT taanaan MNFT garuu heeraa mootummaa Itoophiyaa keessatti MNFT yookaan MNFT warra ilaalanne jira. Namoota beeki yakka dhala namaarra raawwatamu keessaa tokko dhala sanyii fixiinsa jenosaayidiidha. Ka baay'ee addunyaan balaaleffatu. Inni lammeessoonni slaveriidha. Bada slavery duraana achi genocide achi forceful disappearance jedha nama dhossan tokko arfeesson torture wantoonni kun baay'ee waan seera addunyaa keessatti balaaleffataman na namoota genocide raawwatan crimes against humanity yookaan immoo forceful disappearance torture warra waan kana raawwate waan kanaan himatan warra crimes against humanity in himatame amnesty godhuufiin hin danda'u jedha heerri amma mootummaa Itoophiyaa sun kanaafu kanaa achi ka kanarraa alaa hundaaf amnestii godhuun hin danda'ama jechuudha mootummaan murteessa. Kanaafu amma wanni isaan jedhaa jiran amnestii san dhiifama goonaa jechaa jirani. Eega kana ta'ee gara wanni isaatiin yoo gaddeebinee jiru eegaa amma yoo argitee jiraatte ibsa isaanii keessa balleessaan kennaa rakkoo uumame kana hundaa katti gaafatamu nu'uu jedhee jira warri kun. Eega balleessaan kasaanii ta'uu amanan eegaa sababa mormii. Sababa dirree demokiraasii dhiphisuu isaaniitiin fi akka uummanni yaadan ibsanne uummata kana ukkaamsuu isaaniitiin sababa bulchiinsa gaarii isaan dhoowwanii wanni kun hunduu uumamee jedhanii amananii sanii wal qabata amma wanni kun warri kun haa gadhiifamuu jedhaa jiranii jechuudha hundinuu ka piroosesii mana murtiirra jirus ka itti murtaa'e isaa dhiifamu. Eega kana jedhan ka gadhiisuu qaban sababa mormii kana dimtsaachin sammaallee haa ta'uu. Mormii siyaasaa hin jira isaan seera yakka ka jedhan san keessa keewwata 240 qabee yakka mootummaarra raawwatamu jedha. Bamangisti laa yemifatsamu wanjaloochi jedha. Warra waan kanaan himatan fi warra labsii farra shororkeessummaa kana kanaan himatan yakki isaanii hidhamtoota siyaasaa ta'uun isaanii ifa. Jaarri kun hidhamtoota siyaasaas maali? Yakka mootummaarra raawwatame jedhameera. Himannaan isaanii nuun argisiisa. Waa akka isaan mormii mootummaarra godhan. Kana. Shororkeessummaa fi waan adda addaatti qindeessanii irra himatan waan ta'eef kana mara gadhiisuu qaban malee gama tokko gadhiisanii qabuun ka saba tokkoo gadhiisanii amma wanni jedhamaa jiru shakkiin guddaan jedhamaa jiru hidhamtoota Oromoo jalaa gadhiisaniiti ka warra Amaaraatii fi ka biraa achumatti hambisaniiti ammas walitti dhufeenna akka tokko yaadaan namni walitti dhufe kana addaan baasuu fi yaalamaa ka jedhutti odeeffamaa jira. Kana walakkaa gadhiisanii walakkaa hambisuun mormii jiru ittiin daran itti hammeessa. Ammas rakkoo amma jedhan kanaafuu gonkumaa furmaatallee ta'uu hin danda'u. Ammallee gocha hamaa jechuudha. Maanii fi egaa mihiratti yookaan qabinetti goona ka jedhan taate namoota waan kanaan himatamanii fi itti murtaa'e namoota sababa siyaasaa himatameef itti murtaa'e hundu isaanii gadhiisuu qaban malee tokko gadhiisanii. Gama tokko gadhiisanii gama tokko hambisuun daranuu waan biyya san balleessu waan biyya san diigu malee watakka wanni inni haala jiru fooyyessu hin jiru kun bifa sanii beekamuu qabaa nuutilleen uummanni kennallee hundinuu rogeeyyiin illeen ka beekuu qabduuf ka irratti xiyyeeffachuu qabdu hidhamaan siyaasaa hundi gadhiifamuu jenne duraanillee ka jedhamellee kana hundi gadhiifamuu jedhamee hundi gadhiifamee sunleen achiin dhaabataa miti beeku hidhamaan siyaasaa hundi yoo gadhiifamee jedhe gaafiitti aantutti deebisaa deemuun qaban malee achirratti akka dhaabatanuufi miti hidhama siyaasaa gadhiisuun sadarkaa tokko jechuun waan godhan saniif balleessaa isaanii amanuu isaanii gaafii uummataa caqasuu isaanii mallattoo tokko malee wanti jiru achiin duuba maaliif. Hidhamtoota siyaasaa kun waan gaafatamanii hidhamanii qaban wanni isaan gaafatan sun deebii argachuu qaba. Yoo wanni kun hin deebiin ammas hidhaan itti fuufuu danda'a jechuudha. Nama gaafate nama waa morme ammas yoo hidhaa itti fuufuteet kun isaan kun bahuun callaan ga'aa miti.
rakoon sun yoo hiddaa hin gogin yoo maddarraa deebiin argati yoo maddarraa hin gogin ammas gochi sun gocha santi dhaabatu qaba mala hidhamaa kana qofaa muti gochi seeraan ala nama hidhu hidhaa amma wanni ka'aa ture maal hidhaan haa dhaabbatu ajjechaan haa dhaabbatu namni tokko mirga ofiitiif hiriira bahuu isaatiin mormuu isaatiin hidhamuun ajjeefamuun haa dhaabbatu mootummaan ummataa haa dhaabbatu ummanni abbaa angoo siyaasaa haa ta'u nama fedhe filatee karaa amantiillee akkaataa amantii isaanii sanitti nama barbaadan filatanii hoggantoota ofii godhatu. Ka hawaasa ka ummata mara sadarkaa biyyaatiittillee mootummaan sagalee ummataatiin fedhii ummataatiin haa ijaaramu gara angootti sagalee warri ummata bakka bu'u gara angootti haa dhufuudha ummati ka jira. Haga kun hiika hin argatinitti jari kun bahuun callaallee hin ga'amne. Jaruma kana ammoo keessaa qoodanii garee tokko qofa gadhiisne garee tokko hambisne jechuun daran ummanni kun irra gara gala malee waan irraa dhaabatu mootii kun sirriitti jala muramee beekamuu qaba. Hedduu galatoomii obbo Nageessa qabxii babbareedadha. Mee Dr. Biraanuun immoo qabxii kana wajjin wal qabsiisi waan pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa wanni aan haasaa isaa kaasuu fi obbo Lammaa haasaa dhama qabduuf ka onni irraa maddite ka sodallee shakkillee keessa jiru irraa arginu kaammoo dhugaa uummata keenya dubbachuullee ka uummata argite uummata Oromoo qofa osoo hin ta'in akka guutuu biyyattii sanii rakkoon guutummaan guutuutti jiraachuu isii namni irra gadhaabbatee dubbataa ture isaa waan ta'eef kaasaa rakkoon jirturra waliigallee jirra. Rakkoowwan jiran kan immoo furmaatallee kennee jirra. Furmaatarrattillee waliigallee jirra. Bataskaan yookaan masgiida dhandhee waliif hin kakanne malee jedhe. Waliigallee jirra. Garuu walii hin kakanne jedhee qabxiin ni kaasetti jira. Sodaattu jira jechuun shakkiitu jira. Hojiirra ooluushii. Wanni kun immoo argitee uummanni kun. Raawwiin eegi hin jirre ammallee fincilli itti fufee raawwiin eegi hin jirre warroottan hidhamtoota siyaasaa amma tuqaman kun eegi hin jirre fakkeenya Baqqalee Garbaa yookaan Dr. Mararaa Guddinaa yookaan Ahmeddiin Jabal warra fullee mul'atan kan hiike ilmaan Oromoo waggaa 25 mana hidhamaa Kalaawwi asseenteen isaan hin beekne ka haadhaaf abbaan gargar ba'an ka achi keessatti argite ka miilli cite rakkoo meeqan dararama jira eegi sun dhoosan yookaan immoo qabxiin lammaffaa immoo Maakalaawwii fuuldura Finfinnee mul'atu kan cufanii muuziyeema deebisanii Maakalaawwii 100 ijaaranii jiran. Siyaasa biyyatti sirnatti deebisuudhaaf immoo amma waliigallee jirra rakkoo keessa turre kanaaf immoo dhiifama uummanni keenan waa godhu uummanni keenan argite itti balleessinee jirra rakkoo agangawu gaagaa'ama agangawu hunda nutti fide ammoo argite waan kan sirreessuuf immoo uummanni carraa nuu kennu qaba. Carraa nuu kenne karaa dimokiraatawaa ta'een argite gaafii mirga isaa dhageessifatu qaba. Uummanni durumayyuu karaa dimokiraatawaan dhageessifataa ture mee haaluma waliigalaatiin qabxiiwwan kun hidhamtoota siyaasaa hagamitti dhiphisaa jiran. Hidhamtoonni siyaasaa hiikamuu qaban kun atgama kan keetti dheennu faadha. Mee akkamitti ibsita? Warri immoo dhiphisaa jiran kanallee irraati nuti tuqiiti. Furmaata biyyatti san keessatti fiduu danda'a. Maakalaawwiin jedhan kunillee tokkeeqi cufame. Isin sirna haqaa biyyatti san keessatti diriirsuu danda'a Maakalaawwiin cufamu. Galatoomi Hamza. Dhuguma gaa amma obbolammaa wanni dubbate wanna barreeffame san keessatti fakkeenyaaf. Wanni feesbuukii muummicha ministeeraa biyyattii irratti waajjira muummicha ministeeraa irratti barreeffamee hootorba irra deddeebi'anii idiit godhan sun waan argisiisu qaba mataa isaati. Fakkeenyaaf walgahii keessatti hidhamaan siyaasaa kamuu akka hiikamu waliigalanii turan. Kuni maal argisiisa gaa obbo Lammaan waan dubbatanirraa gaafii uummataa kana. Akka ikoo godhan akka rifleekti godhan irra deddeebiinii waan san deeggaranii walgahii san keessatti akka dubbataa turan miidiyaa irrattis dubbatanii jiru. Karaa biraammoo bakka bu'aan TPLF Dabratsiyoon waan dhaaba baraaruu kanarratti fuulleffatee akka dubbataa ture wanni jiru kun akka itti fufu akka barbaadu wanna argisiisan kuni lamaan immoo maddiitti ba'anii wal morkii adda waayee keessa jiru san. Amma makka addaan harkisan waan mul'isan tokko walgahii san irraa huban. Ergaa feesbuukii waajjira muummicha ministeera irratti ba'ee otorba idiit godhame san gaafa laaltu garuu dura yaanni ba'ee yaada lammaan faan irratti waliif galan ta'uusaa inuma mul'isa amma tokko. Maalinnis namoonni hidhaman. Hidhamtoonni siyaasaa hundumtuu dogoggora keenyan hidhaman waan ta'aniif yaa gadhiifaman kan jedhudha jechuudha.
Iza boda garu yerotor bagafa edit goda mal goda ni gadier gadi busa. Nama ilalcha siyasa aba siyasa ke nyantukne gadi siksani gadi ibisade manjechu. Gama san goda mal goda ni waligalte addawai walgeya addawai ke satti yani obolamma fa irra ane baysan isani mo bureaucracy ke satti motumma biyetti ke satti iddok amanin gadi ibani idid godudan gadi dipisadu panjechu kanafu waligalte walgeya ke sayajira tumale erga gadi bani garu hujiratti kut waligalte nakanjiranne ammas karadda dam argisisun indan dama fakke navarra ganama atin karanatti fakkata motumma nanno oromia hidam tota kuma kudanga dise jide jira hidam tota kuma kudanga deva mankana garu kuni waligalte mali yokini mo wan yero kana yero di okay sabudame wa wal qabatu mi jida kana jejum mal jechuda wana dawai tike jata sa ame waligalte dawai mal jeda musani miti. This is a regular thing. Motuman and no Oromia, Barumabara, one good with Tifu Male, Wawaligal taken a well cabatumi and it Tidabalaniju. Kunimaljuda, Malgays and Rat in principle, when the Rati Waligal and Ajera to Male, Adems are Rataka Walingale, Motuman and no Oromia, Amale Wangodu, Waligal Tesan in Otontain, Wanuma Matasa and it in good and Tawusa, Argisu were bad and Jetu in public. Kanavu waligalten kesati jira chudan a garu akait amantini monjira ne jechota saniti raisin argina wenna godamu raisin argina makalai chufu yada kaste makalai chufun malif chufan oje tifaken na fe dargino gako da torba tifayedama tureje da ni chufan izano gadik demi torba gutu namatirebati namni akka kama tidabu malgo dati kajura sanira darbani wandergi nutazan. Izumayu mwa ata umale makalai chufne kabiraba ne rajen. Kanafu makalawi sarra wayu jarrata nida amale makalai chufu miti wani buddhan. Makalawi miti annama kabe tibu. Makalawi miti annama rebu. Makalawi miti annama kama tapsisu. Wayyane tansangu. Kanafu kachufamu kabu sirna sani. Sirna wankan hunda gud. Sirna deba kan hunda duba jiru. Sanu chufamu kaba male. Taba lemi. Ilalchi wayyanumma. Ilalchi wayyanumma jira mule. Ilalchi akkasi. Nama gadi kabani. Nama tumuda. Nama rebuda. Nama soda chisuda. Mbituda. Ilalchi jiru. Abota kanabode tufanirati le. Itifufum kabu. Isatu chufamu kaba male. Makalawi chufuni. Wangati kabu miti Hamza. Malifi. Makalai kan awak cuma makalawi berapa natani ilal cesani tifu dan dani aku ma media tani tesis ni sipsan berkabirat ijaran negeri rakyat amale wanita ninggo nunjeni kanafu humani makalawi afi yada nama rebu na yada nama tumu yada nama sodacisu adam bapa cukup ansanunda godu wayane da ansanunda godu sirna sani kan cufa muka busirna sani male kan baduka busirna sani male mana tak mana finfinde keza tiba kawaiti jarante takitimi isau ba kabaye da kabani isanundu do chufa mani mana birai jaratani jarri kun ilalcha sani sana chufa ba no de wanji jira mafidumiti kanafu ma kalai chufun fan akawaniti ummata mirqansu barbaden fakkata kanafu ummani kenya kana halanubate qabso isa bu urasa ni ratti pulle fatu qabso ni ni bu uramali sirni amanta nabiyati san kesa jiru ummata guutu hacuucuudan sodaachisuudan qawween qaba basaastun qaba jedhe ummata sodaachise bulchu sirna barbaadu kana kagodu mana ufiijaarrate keessatti miti mana nama keessatti illee dhaqee nama sodaachisa nama biyya alaa jiraatu illee sodaachisa kanaafu sirna sanirratti kaffulleffatu qabu ummanni hidhamtoota siyaasaa kana sarra yoo hiikan akkuma dura nageessan jedhe sani aministis fayyadamani waambiras fayyadamani nama kuma kudhanoo ikam boru kuma diidamaanii dhanoodae omaagatiin qabu kana hunda mooka godu kanidus dogoggoraan isaanii
dogoggorreeti immoo hiikni sun yeroo jedhan namoota waggaa kana hunda hidhamanii jiruu isaanii dhaban kana hoomaa tokko illee godha. Kanaafuu sirni sun amma badutti, sirni sun amma achii fottoqee buqqa'ee badutti jijjiiramni biyya san keessatti dhufuu hin danda'u. Wanti xiqqoon godhamu kun badaame. Hidhamtoonni hiikamuun fakkeenyaaf Baqqalee Garbaa, Dr. Mararaa Guddinaa, namoonni biraa namni ilaalcha siyaasatiinis dogoggora wayyaaneetiinis hidhaman hundumtu hiikamuun gaariidha. Kan homaan jedhu in the first place kan hidhamanis dogoggoraadha. Hiikamuu qabu. Isaanis hiikaman immoo jarri kun boru nama biraa waan hidhaniif qabsoon itti fufee isaan bakka buqqisuun akkuma dhageessan jedhe san. Waan bu'uuraa waan irratti fuulleffatuu qabnu ta'uu qaba jedhee amanaan. Toleme qabxii bareedadha. Qabxii kanarratti nageessan akka dabalu barbaada. Nageessa isii jarri kun sammuu akkamiidhaan uummata kana gowwoomsuudhaaf moo maakalaawii cufna muuziyeemitti jijjiirra jedhanii miidiyaalee addunyaa hundatti gabaasa kennanii akkasitti lafa nutti dhiphisan. Uummata Oromoodhaaf uummanni keenyaaf bu'aa manni tokko cufamuun uummata keenyaaf maalidha? Mana sanitti uummata keenya dararaa ture. Manaa miti uummanni keenya sirnichatti uummata keenya dararaa ture. Warra maakalaawii san keessatti uummata keenya kolaasaa turedha rakkoon guddaa. Maakalaawii san wacuufan isaan argite fooqii biraa keessatti uummata keenya ammallee dararaa jiran. Bifa akkamiidhaan uummata keenya kana isaan waan kan ibsuuf barbaadan waan kan akka furmaata jedhanii as qabatanii bahu isaanii kanaa akkamitti irraa argita qabxii kanarraa? Baay'ee gaarii galatoomii Hamza. Odeeffannoo an qabutti maakalaayii hin cufnaa waan jedhamu kuni keessa beektonni akka himanitti bara 2014 keessa maakalaayiin bakki isaa dhiphate jedhame. Because maakalaayiin akkuma beektu dhiphaadha bakki isaa dallee isaa dhiphaadha qaama sadii qaba. Amma yeroo achi keessa turetti bakka lamaan turee jira. Inni tokko 84 jedhama bakka mana dukkanaati mana gimbii guddaadha xaaliyaaniin ijaare wayiiti goda wayii fakkaata goda hamaa tokko. Tokko isa isatti aanee ministiroochi kan jedhamu jira bakka xiqqoo wayyaa qaqqabu laayikee kilaasiin tokko nama 5-6 akkasi qaqqabatti balbala aga 10 ga'an akka fakkaata. Kasadeessoo ammoo kan wayyaa qabu jedhamu jechuudha qaama maakalaayi keessa kasadeessoo sharaatan jedhama. Inni kun immoo nama baay'eetti waliin galaa wakiillee godhuu koriidarii qaban fakkaata. Kaan kaan kan mana dukkanaa torbaanti sa'aatii tokkoo fi alatti baasaniitti ifa argitee aduu keessa teettee sa'a tokkoo fi deebitee galta. Baay'ee dukkanaa baay'ee nama sodaachisaa yeroo sanitti mana dukkanaa san yoo jirtu maatiidhaan illee wal arguu hin dandeettu. Nami illee si dubbisu. Bakka ati jirtu nami hin beeku. Mostili yeroo si qaban warra tikaa kanan nama qaba. Nama maakalaayii geessan warra tikaa xiqqabaa fi federaal poolisii warra naannoo federaal bakka kamiyyuu Oromiyaa keessaa nama fuudhanii tiyoonni jedhu bakka buuteen isaa waan hin beekamneef nami hedduun hin argamu. Nama mana dukkanaa san jiru maatiidhaan illee waliin argisiisanuu yoo waan maatiin barbaadee achi jiraachuu nama sanii beekee yoo waa fideefillee. Miha san irraa fuudhanii namaa kennan malee nama san hin argisiisan. Katti aanu ka ministiroochi jedhan sayyuu jiraatte atleast maatii bira baatee dubbistee galuu hin dandeettaa. Weekendii irra jechuudha guyyaa sanbata lamaati. Kanaaf san qabaa bakki sun guutuma guututti bakka dararaati. Kun akkanumaan atoo jiru odeeffannoon an qabu bakki sun itti dhiphattee jennaani. Dallee isatti aanee jiru jira Addis Ababa poolis jedhama. Achuma dallee itti addaan baasa dallauma tokko manneen isaallee wal fakkaata yookaan soostanyaa kan jedhamu Addis Ababa poolisii. Soostanyaa sanillee itti hidhameeraan achillee ji'a tokkoo wayii akkas hidhamee ture. Achi keessatti inni biildingii guddaa qaba. Maakalaayii bakki dhiphateennaan achi nama hidhaa turan. Achi nama hidhaa turanii halkan dhaqanii yoggaa isaan achi nama reebanii achi nama toorchii godhamu odeeffannoon jalaa ba'ee rakkise. Hin odeeffama maanii fi warri soostanyaa san keessatti hidhameen argaa waggaa nama iyyuu achitti isaan nama reebanu fooqii qaba jedhani soostanyaan sun fooqii haraja ijaaramee jira. Achi keessatti nama hidhachaa turanii achittuu halkan deemaa nama reebaa qorannoo toorchi nama godhaa turanii odeeffannoon kun jalaa ba'ee waan rakkiseef maal godhuun wayyaa ka jedhurraa bara 2014 keessa mariin jalqabame. Lammeessoo ammas warri maakalaayii eegu kun
Kaga jadani warra bosonaa dhufe ka maqaa ofiillee barreeffatu hin dandeenye hedduun isaanii caammaa eefa jedhanii maal maal jedhanii jiranii warra afaan amaaraallee hin beekne. Warra kanas mindaa dabaluufi barbaadanii jiru. Isaan kanas isaan jalan nama hedduu qaxaranii maal godhanii waan ta'e tokko sadarkaa kennaniifi mindaallee dabaluufi waan barbaadamu wayiitu ture jedhama. Kanaan wal qabatee bakki kunilleen dhiphate jedhanii sababa adda addaatiif gartee bakka biraatitti akka ijaaramu murtaa'ee jedhama 2014 naannoo cinaa magaalaa ala ta'ee jechuudha. Bakka akka gaarii itti reebuudhaaf akka gaarii abbaa ajjeesanillee yoo reebicha san keessaa fi toorcharii san keessa du'ellee akka nama hin dhageenyetti bakka akka gaarii wanniin isaa hin dhage'amnee fi ciitawaa ta'uu danda'utti magaalaan alatti naannolee kunoo galaana haa ta'uu sabbataa haa ta'uu jidduu san dhaqaaqii fi naannoo akkasitti haa ijaaramu jedhamee murtaa'ee ijaarameeraa jedhama. Amma sun dhumee jennaan tokkoffaa sadarkaa addunyaatitti maakalaayiin beekamee jira. Amnesty International yeroo hedduu baasti, Human Rights Watchiin baasa. Bara dargiitii qabee achitti bakka namni itti reebamuu fi bakka namni ilmi namaa dararaatti argu ta'uun isii baay'ee addunyaarratti akka Guantanamootti waan beekameef isa kana cufne jechuudhaan addunyaa Raayils galata argachuu fi tapha siyaasaa ittiin taphatanii bu'aa siyaasaa irraa argachuu fi kana jedhan malee hin cufamne. Bakka biraatitti maal godhanii jiranuu Federal Police Crime Investigation and Forensic jedhanii bananii jiru. Akka odeeffannoo hin qabu hin jira jechuudha. Kana jechuun bakka qorannoo poolisii federaalaatii fi qorannoo xiinsammuu fi yakka poolisii federaalaa jedhamee kabaname jira. Maakalaayiin hin cufamne. Bakka icciitawaa fi bakka akka gaariitti nama toorchii godhuu danda'an bakka magaala jidduurraa fagaatte magaalaan alatti qophaa'ee jira waan ta'eef cufame ka jedhu kun soba ta'uun akka beekamu. Lammeessoon immoo maakalaayii miti manichaa muti kan nama reebaa ture namoota nama reebaa ture. Rattaarraa qabi, moniirraa qabi, taaddesee masaratifaa qabi, warri achi nama toorchii godhaa ture, ka ajajee toorchii gochisiisaa ture, ka sibira taa'ee sitta kolfee sitta taphatu. Ka hoggaa kun sireebu kun sirra maree waan fedhe siin jedhu namooma kee xiqqeessu ka wanni adda addaa hojjechaa turan hedduu isaanii maqaan beenna warri achi nama achi ture hundaan beeka jara kanaa warri raawwatan nama malee kana mareebaa ture sirna kana mareebaa ture waan sirni sun eeyyameef namoonni sun nama sarreebanii xiqqeessanii namooma irraa gara bineensaatti xiqqeessanii digireedinga akti jedhaniin wanni seeraa keessa. Waan namooma namaa xiqqeessa ka namarraa raawwachaa turan sadarkaa namarraa ka gadi nama buusaa turan warra kana malee sirna sani warra abbootii sirna saniiti malee manaa miti. Mana cufuun maal mana akkasii 10 jaaranii 100 jaaruu danda'an achi keessa toorcharii itti raawwachaa itti fuufuu danda'an. Ka biraa ka beekamu qabu bakkoonni hin beekamne ka warri deemannatii Itoophiyaa intelligence jechuun sekuuritiin Itoophiyaa. Bakka uummanni hin beekne, bakka manni murtiillee hin beekne, bakka waajjirri haqaatii fi abbaan alangaatii fi warri biraallee hin beekne, bakkooti dhokataan akkasii Finfinnee keessa qofa bakka 10 oli jira. Dheeraa kan jiru jira, Xoraayilochi kan jiru jira, bakka namni hin beekne jechuudha. Yeroo nama karumarraa nama butu, maatiin illee eenyullee bakka namni sun gahee hin beeku, bakkoota akkasiitti hidhanii nama dararanii kun dararaa sanirraa kan dhume baay'eedha jechuudha. Bakkoota akkasii baay'ee jira. Biyyittiin guutuun mana hidhaati. Kanaafu haalli hojimaati sun gochi sun yoo hin jijjiiramin, hojiin sun yoo hin jijjiiramin, sirni sun waan akkasiirraa yoo hin jijjiiramin, sirnichi yoo hin jijjiiramin, haala amma jiru sirnichi waan kana jijjiiruu hin danda'u. Because wanni irratti inni hundeeffame gocha akkanaa kana. Wanni inni irratti hundeeffame humnaan bulchuudha. Wanni inni irratti hundeeffame ilaalcha harka nama micciiranii uummata afaan hidhanii. Akka ofii fedhan bulchuu irratti hundeeffame sirnichi. Demokiraasii irratti hundeeffamne demokiraasii fi mirga namoomaa mirkaneessullee hin danda'u waan ta'eef ka jijjiiramuu qabu sirnicha, ka cufamuu qabu, ka buqqa'uu qabu sirnicha malee maakalaayiin mana duudaadhaa waan nama godhu qabu, waan nama nyaatullee namoota kaqaraa maakalaayiin nama reebaa ture sirnicha waan ta'eef akkuma Dr. Biraanuun jedhe bifa kanaan hubatamuu qaba Obbo Hamza. Hedduu galatoomii obbo Nageessa qabxii bareedamee gara Dr. Biraanu. Dr. Biraanu wanni amma kanamaa wal qabsiisee gaafadhu hidhamtoota siyaasaa kan yoo isaan ka dhugumaan hiikan taate. Yoo isaan ka dhugumaan hiikan taate eegi hidhamtoonni siyaasaa kun bahan amma akkisaan waadaa galaa jiranitti warroottan dhaaba siyaasalee birallee wajjiidhaan argitee sochii hariiroo argitee taasisuudhaaf akka waan karoorfatanitti irraa mul'ata.
isii isaan argite isaan gidduutu dhaabatuma afraan kana gidduutu walii galteenu mul'ataa hin jiru isaan walii gaarreeffataa jiranii qabxiin isaan argite waltajjuma tokko gubbaa ta'anii afaan isaaniitu walii wal waan argite akkaataan isaan ittiin ibsanillee waliin fakkaatu isaanu kan walii hin galiin biyyatti sana keessatti argite dimokiraasiif argite siyaasni akka inni babal'atuuf irratti hojjenne jedha hidhamtoonni siyaasaa kun yoo gabba'anii. Akkuma reefu obbona keessantu qargitee waan hidhamaniif qabani waan san lafaa kaasanii qabatanii deeman isaanu saniifamu qophii jiranii an fakkeenya qabsoon ummanni oromoo taasisaa jiru namoota akka lamma magarsaa dooktar abiyyi fa'a as gabbaasuu danda'ee jira qabsoo ummata oromoo makamam warri kuni qabsoon ummata oromoo har onnee isaanii taatee lammaafalleen argite akka isaan afaan guutanii dubbatan warra TPLF kan namni akkasitti argite bulchitoota argite pirezidaantii mootummaa naannoo oromiyaa ta'anii warra darban keessa namni hagan dubbatee warra kan dur dhaabbate hin jiru kun cufii maan qabsoo uummata oromoo lammallee akkasii jabeessuu danda'e. Egaa warri hidhamtoota siyaasaa kana wajjin fakkeenya OBN miidiyaan isaanii hariiroon inni yeroo darbe argisiise bareedaadha isaan dhiyeessanii yaada isaanii. Hawaasa fakkisaan dhiyeessan waan babbareedaa isaan ammoo aggaammi irratti ibsa isaanii duraa san irratti miidiyaa isaanii kanallee irratti taasisanii jiran gara miidiyaa boqqoollootti deebisuuf waan akka waan sodaachisaa. Egaa warri kun eegii hidhaman eegii hiikkamanii hidhaa irraa eegii hiikkaman gulantaa kamitti deeman fakkeenya warra amma uummata oromoof osoo qabsaanuu hidhaman kun oppidiyoo wajjiidhaan walii galtee taasisuu yookaan meeqa gulantaa kamitti deemuun danda'am jabaatee akka qabsoon kun fuuldura deemuuf. Sun gaafii guddaadha. Garamit deemaa ka jedhu san deebisuun waan guutuudhaan guutuutti deebisuun danda'amu natti hin fakkaatu. Amma haala amma jiru kanaan garuu waa tokko waan kana dura agarreerraa yoo kaanee dubbanne biyya san keessa uummata guutuutu gaafii qaba. Sochii uummataatu jira jechuudha. Sochiin uummataa kuni gaafii guguddoo fakkeenyaaf naannoo Oromiyaatti gaafii yoo xiqqaate gaafii. Amma kudhanii gaan guguddoo qabatanii ka'anii uummanni hoggaa waan kanaan qabsaa'u gaafii kana dhiyeessatanii karaatti bayanii gaafa qabsaa'an namoota keessaa qaqqabanii namoota waan kana hoogganan jedhan keessaa hidhan jechuudha. Gaafiin duraa sun akkuma jirutti ta'ee namoonni yeroo hidhaman hoggantoonni uummataa kun hoggaa hidhaman gaafii dabalataa ta'etti dabalama jechuudha. Hoggantoota keenya siika. Gaafii kanas armaa olitti tarreessine kudhan kanas deebisa. Gaafiin ittuma dabalaa deema. Amma gaafii hooggantoota hiikaa jedhan san yoo deebisan gaafii booda dhufte jechuudha. Biraanch taate malee gaafii bu'uuraa sanii miti kan deebisu. Jarri kun har'a otoo hiikamanii qabsuma isaan dura jalqaban santu deebiin arganne isatti fufan jechuudha. Amma isaan maal jedhan political space dabaluudha. Kuni bee ajajatu kennameef jara kana. IMF'n bakka bu'oonni mootummaa biyya Ameerikaa biyya Awurooppaa dhaqanii political space kana banaa maalii kana yoo godhuu baattan mallaqa isin hin kenninu jedhan. Amma political space bannaa kanaafuu hidhamtoota siyaasaa hunda hiiknaa jedhan gaafa dura. San garuu godhuun hin danda'ama. Inherently wayyaaniin san godhuu hin dandeetti yoo jenne garuu hin dandeetti. Because the existence of TPLF is based on narrowing down the political space. Otoo political space yookiin immoo akka qaamni siyaasaa kamuu biyyattii san keessatti hojjetu uummata bakka bu'uudhaan uummata wajjin hojjetu otoo goote wayyaaniin jiraachuu hin dandeenye. Kanaafuu sanuu banuun jiruu wayyaanii balleessu. Isaan kana sirriitti beeka. Eenyuma caalaa political space kana otoo bananii akka badan beeku. Kanaafuu dhugumaan hin banan. That is my conclusion. Dhugumaan hin banan. Yoo bananis immoo nama isaanii ta'u. Kuni baay'ee nu miidhu yookiin kadhanneetis ofirraa amma tokko ofirraa qabna nama jedhan filatanii hiikanii akka isaan geemii taphataniif kuni akka jiruu isaaniitti fufan godhuu barbaada. Bilchinni siyaasaa biyyattii san keessa amma jiru immoo waan kun akka fuulduratti wayyaaniin kanaan fuulduratti deemtu hin godhu. Sochii hoggaa lamaan hoggaa sadeen darbe godhame kanaan uummanni akka malee siyaasan bilchaatee jira. It was like uummata guutuu
mana barnoota ergut akka ergut ilaalu ni dandama waan oggoota lamaan sadiin darbe kana godhame uummata gara malee tokko hubannoo isaanii ol kaasee jira jechuudha. Kanaafuu hidhamtoota siyaasaa hiikuun waan irratti waan gaafii keessa galuu miti. Kana hiikuu waan dandeenye wayyaan erguu dhaquu hin dandeettu numa bachi. Hoo hiiktes numa bachi. Maal ibsee? Yoo hin hiiknu jette haruma uummanni qabsoo kanatti fufee balleessa. Yoo hiiktes jarri baanii gaafii qabsoo kana dura jalqabessan uummata wajjin waliin galanii itti fufu. Wanni jijjiiramuu danda'u maal inni potenshiyalii akkuma ati kaasite sana. Waggaa lama dura hooggantoonni ofiiko yeroo sochii uummataa kan wajjin dhaabbatan OPD'n TPLF waliin ta'uudhaan san mormaa ture. Hooggantoota ofiiko kana qabanii erga hidhanii booda waggaa lamaan darbe kana OPD'n bakka san irraa buqqaate gara ofiikoon jiru sanitti deemte jechuudha. Amma odoo hooggantoonni ofiikoo hiikamanii wayyaaniin OPD'n bakka amma jirtu kana otoo jiraatte garamitti deemti gaafiin jedhu sun gaafii guddaadha. Aayidiyaalii namni sammuu qulqullaa qabate siyaasa hubatu loojikaalii siyaasa hubatu yoo ilaale. Jarri kun wajjin dhaabbatanii qabsoo uummata Oromoo kana fuulduratti hoofuu malee fala biraan qaban. Hooggantoonni ofiikoo duraanuu dararamanii itti rakkatanii jiru wanna kana. Harrakkoon eeggatu yoo kana keessan galle rakkoo guddaa nan eeggatu eenyu warra miseensa OPD'ooti. Kanaafuu of baraaruudha jedhanii uummataa fi qabsoo uummataa kana for long time waggaa dheeraadhaaf qabsoo uummataa kana warra dhiibaa turan san wajjin alaayin ta'anii hojjetuutu sustainable ta'a. Hojjetuutu isaan baasa. Kanaafuu politikalii yoo deduce goone politikalii yoo argiyu goone warri OPD'oo kun warra qabsoo kana dura jammaran kana wajjin ta'anii qabsoo kana fuulduratti hoofuu jechuun hin danda'ama. Garuu kuni highly likely. Ta'uu dhiisus immoo hin danda'ama. Maaliif wanna amma arginu kanarra namni tokko amma fakkeenyaaf obbolamaa wanni inni dubbatu very straight. Akkichi taa'ullee amma kunoo suura isin iskiriin irratti argitan kanarratti illee olaalle bakka inni taa'u laale. Jarri sadeen akkamitti akka ta'an inni akkamitti akka ta'e laale. Spacing hedduu jiru kun waan salphaa miti. Namni ija siyaasatiin kana keessa galee oduu xiinxalee waa tokko argisiisuu danda'a. Alaamni OPD'oo illee bakka kaayamte waan gargaaru. Kanaafuu namichi kun akka namaatti yoo xiqqaate akka dhaabatti illee yoo ta'u baate akka namaatti breaking pointii wayii argatee jira jechuudha. Jara kanarra of fottoqsuudha yoo xiqqaate ilaalchan irraa gargar ba'uudha nama murate fakkaata. Kanaan yoo itti fufne namni hundi yoo waan isa hordofu ta'e hooggantoonni siyaasaa. Kana dura hidhaman kun yoo gadhiifamanii qabsoo kanatti fufanii wajjin dhaabbatanii mirga uummata saniiti qabsaayuun hin danda'ama. Kuni garuu immoo geemii siyaasaa keessatti yeroo hundumaa akkanatti deema jennee immoo guutuudhaan guututti dubbachuun ni rakkisaadha. Hedduu galatoom. Nageessa meeqa asirraa wanti an dabalu tokko dhugaadha. Boolammaan fa'a haga. Aantummaa uummataa argisiisanii jiranii. Aantummaa uummataa isaan argisiisaniin immoo jarummaan warri biraa isaan waliin jirullee mataan akka bowwaafatee jiru sirrumaan mul'ata. Akka odeeffannoo an qabuutitti amma akka falaati wanni kehamee jiru tokko warrumaa dhaaba amma obbolammaan fa keessa jirtu sanii isuma kana warra biraa isaaniirra ijaaranii. Akkasiin mo'achuu waan jedhutu karoora lafa taa'ee jira kan jedhu odeeffannoo qaba. Irra hojjetamaa jira jedhama. Uummati illee kan beekuu qabu warri sun illee warri dhaaba OPD'oo jedhamu yookaan dhaada'uu jedhamu keessa jirulleen yoo warra jijjiiramaaf hojjetu progressiivii kana jala gara gallee akkana goone akka durii sanitti hin deemne jedhanii kayaalan taate ofii badu jaarmiyaa sani bada itti aansee biyya sani bada malee wanni isaan bu'aa argatan jirtu. Akka dhuunfaatti illee bu'aan buufatan akka jaarmiyaa sanitti illee bu'aan buufatan biyyitti illee bu'aan bu'an waa hedduutu bada
sabota biyya sanillee fi wanni bu'aan tokkollee hin jiru. Kanaafi tarkaanfiin fudhatamuu qabu hanga danda'ametti karaa progressiiv ta'e san, karaa jijjiirama, daandii jijjiirama ka jarri qabatte san hordofuu qofa. Waan sadii gugurdaa arginee jira. Takka. Poolisiin naannoo Oromiyaa uummata ijjeesuu diduun uummata hiriiru nagayaan tiksitee galchuun waan biyya qaroome keessa baratame malee waan biyya sanii baratame mootii progressii tokko tarkaanfii takka. Miidiyaan rakkoo uummataa dubbachuu boqqolloo irraa gara rakkoo uummataatti dubbachuu jalqabuun tokko dagaagina tokko ture. Amma waan tokko tokko amma deebi'ee gara duubaa wanni deebi'u fakkaatu mul'ataa jiraatullee. Gama biraatiin immoo inni sadeessoo jechuudha akka tarkaanfiitti mul'ataa ture tokko rakkoo uummataa dubbachuun dabalatee there are three things I waan sadii irraa hubadhe wanni sun akkuma si tuquu yaale gama naannoo poolisiin naannoo Oromiyaa irra fooyya'e inni mul'ate jira gama miidiyaatiin fooyya'e inni mul'ate jira sadeessoon immoo saboota biraatiin uummataa fi saboota walitti fiduu wal qabatee jechuudha saba kennaa fi saboota naannoo amaaraati oromaaraa kanafa kun progressii salphaame keessattuu hunda caalaa ka rogeeyyiin biyya alaalleen godhuu adoo godhuu danda'u godhuu dadhabde. Namni biyya wayyaaneen keessa hin jirre wayyaaneen keessa nama to'atuu hin dandeenye keessa jiraanne haa goonu jennee iyyaa dhandhee dadhabne. Biraanuun kun hin beekaa waan yaalaa turrellee. Wanni sun hunduu nu harkaa fashalootti achuma keessa taa'anii waan san godhuun because bakki sun bakka qaayi guddaan jiru. Bakka sanirra riqicha san jaaruuf yaaluun isaanii tarkaanfii guddoo waan kana sadiin tarkaanfii guguddoo fudhatanii jiranii. Ammas wanni godhaa jiran. Fi haasawa isaaniirraa wanni argaa jirru waanuma gaariidha. Isa kana warri biraalleen faana bu'ee bifa kanaan yoo deeme gara qabsoo uummataa as dhufuu fi tarkaanfii fudhachaa jiran kana dabalatanii fudhatanii yoo dhufanii qabsoo uummataatti kama kaman taate warra hidhaa ba'ullee waliin hojjechuu mari'atanii waliin hojjechuun hin danda'ama. Jaarmiyaa sanis biyya sanis baraaruun hin danda'ama jechuudha. Kanaafuu tarkaanfii kana fudhachuun baay'ee barbaachisaadha. Gama kanaan akka yoo ofillee baraaruun kan barbaachisu ta'etti qaamonni warri jaaranii ispiliiti godhuu barbaadan yookaan immoo bakka lama dhoosuu barbaadan sun akka wanni akkasii hin uumamne sirriitti irratti hojjetamuu qaba. Wanni akkasii yoo uumame namoonni waan akkasii yaalanuufis illee jaarmiyaa saniif illee badii ta'a. Galaanni uummataa kan deemu kun fuudhee warra cufa waliin dabra malee hambisuu hin danda'u. Kanaafuu isaanillee haga danda'anitti warra duubatti harkifatu warra akkuma duritti sirbina jedhurraa of adda baasuu danda'u baay'ee barbaachisa. Of adda baasuudhaaf tarkaanfii barbaachisu hunda fudhatanii fedhii jijjiiramaaf jiru kana gara hojiitti hiikuutitti deemuu danda'uun hedduu barbaachisaadha. Isa kana bifa sanii ilaala obbo Hamza. Obbo Nageessa hedduu galatooma qabxii babbareedaa nuu kaaftanii. Egaa kabajamtoota fi dhaggeeffattoota kennaa kun qophii kennaa haala wayitaawaa irratti hayyoota kennaa obbo Nageessa Oddoo Duubee fi akkasumas Dr. Biraanuu wajjiidhaan taasisaa jirudha. Gaaffiiwwan keenya gara goolabbiitti taasifna. Egaa wanni tibba kana ka'aa jiru keessaa wanni nama mamsiisallee namoota hedduullee olaantummaan TPLF hin jiru ka jedhamaa jirutti jira. Isii olaantummaan TPLF biyya san keessatti hin jiru jechuun kallatti kamiin nama dandeessisa? Waraanni biyyattii harki 90 ol ka harka isaanii jiru. Dinagdee biyyattii kan isaan dhuunfatanii harkaa qaban, sekuuriitii biyyattii, nageenya biyyattii waan kallatti hundaan jiru kan dhuunfatanii harkaa qaban. Olaantummaan TPLF hin jiru jechuun akkamitti ibsama? Ammaan booda immoo sirna kana keessatti wanni cuftii qajeelumaan akka deemtudha. Olaantummaan jara kana akkaataa amma deemamaa jiru kanaadhaan bifa kamiidhaan cabuu danda'a? Olaantummaan jara kana bakkoota kanatti qaban haga hin cabin? Waan cuf namni harkaa qabu isaan? Sibiila namni harkaa qabu isaan? Dinagdeen harka isaanii jira.
waan cuf bakka isaan dhuunfatanii jiranii tolaantummaan isaanii hin jiru jechuun yookaan immoo lolaantummaa isaanii hin jiru jedhanii dhaadheessuun kun akkamitti ilaalama Dr. Biraan? Hamza, ani gaafii sanii akkamitti akka ilaalamu namni akkas jedhu sun akkamitti akka ilaalamu waan jedhu san hubachuun takka takka baay'ee na rakkisa. Maaliif warrumti miseensi wayyaanee yookiin TPLF illee ta'anii olaantummaan TPLF kun akka jiruu fi akka barbaachisaa ta'e kana dura akka barbaachisaa ta'e hin amana. Fakkeenyaaf dhaaba dhaabilee arfan miseensa adda waayee ta'e kana amma tokko nutu ijaaree nutu gargaaree uumee jedha. Kan uumurraa kan ka'e immoo isaan gargaaraa turre. Isaan gargaaraa turre jechuun nuyitu waan kaayyoo sirriitti beekaa. Nuyitu isaanii olii kaayyoo kana beekuudhaan waan jedhu argisiisa miti. Kanaafuu isaanuu adimiit godha. Amma fakkeenyaaf OPDO keessa waggaa dheeraadhaaf akka gargaaraa turan. Akka gargaaraa turan jechuun karaa qabsiisaa akka turan, ajajaa akka turan jechuudha. Biyyaadeen keessa waan akkasii akka turee hin beekamu. Dhaaba uummattoota kibbaa keessa waan akkasii akka turee hin beekamu. Kanaafuu olaantummaan hin jiru jechuun kun I don't think namni akkasitti ragaadhaan jedhu waan jiru natti fakkaatu. Hangaayonni TPLF gurguddoon kana dura barbaachisummaansaa olaantummaan TPLF dhaabilee kanaaf bulchiinsa isaan naannoo isaaniitti kennan gargaaruudha wajjin hojjetaa turre gargaaraa turre jedhan. Olaantummaa akka qabaniinuma himsan jechuudha. Karaa biraa garuu politikali murtoo siyaasaa biyya san keessatti darbu hundarratti olaantummaa akka qabaatan akka amma jedhesa muuxannoodhaan hin caallaa. Yetashaalee limdinnaa yetashaalee uqat jedha. Kana qabnaa. Kana bakka qabanitti immoo Democratic Centralism. Afaan Oromootiin akkamitti akka hiika waan san. Democratic Centralismiin kun olaantummaa wayyaanee murtoo siyaasaa biyya sanii keessatti akka qabaatu malattiin godhan. Kan otoo ta'uu baate wayyaaneenii fi TPLF fi OPDO'n miseensa walqaxxee mana marii hojii raawwachiisuu keessatti qabaachuun hin barbaachisu ture. Hunduu akka uummata bakka bu'anitti proportionii yookiin reeshoo san qabatanii dhiyaachuu achi keessatti argamuu isaanirraa eegama ture. Democratic Centralismiin kun muuxannoof beekumsa nuyi olaanaa qabnu jedhan san akka isaan isa achi keessatti uummata irratti fe'an malattiin hojjetan. Kanaafuu Democratic Centralismiin kunuyyuu olaantummaa wayyaanee waan ittiin hojiirra hojjetan. Tool number one. Isa dura akkuma kaase san beekumsaa fi muuxannoo dhaaba kan caalaa waggaa 40 waan qabsoomneef muuxannoo fi beekumsa olaanaa qabna jedhanii amananii Democratic Centralismiin olaantummaa beekumsaa fi muuxannoo isaanii san gara poolisii siyaasaatti akka ittiin jijjiirratan isaan gargaara. San booda immoo akkuma ati kaaste waraana qabatanii jiru, basaasa qabatanii jiru, ikoonoomii qabatanii jiru, proporshiniin yookiin sagaleen isaan biyya keessatti qaban sagalee uummanni isaanii biyyattii isaan keessatti qabu olii. Kanaafuu olaantummaan kana ala maal? What is the meaning of olaantumma? Afaan Oromootiinis, afaan biraatiinis. Olaantummaa jechuun madaallii kana walitti qabdee kana irratti biyya san keessatti wanni kun waan guddaa taphata, kun waan guddaa taphata. Kanarratti immoo eenyutu murtoo kennaa waan jedhu san walitti fiddeet hiikatti kennita malee wanni biraa maaliin? Olaantummaa jechuun namni tokko nama biraa qaamaan caaluu miti. Namni tokko nama biraa irra caalaa furdachuu miti. It is what you do in the political space. Wayyaaneen yookiin TPLF Democratic Centralism saniin biyya san keessatti murtoo darbu hundarratti olaantummaa qabu. Gaafa Barakat Simoon waraqaa xalayaa galchatee iddoo kiyyaan gadi lakkisa jedhu Dabratsiyoon maaliif xalayaa barreessaaf otoo olaantummaa qabaachuu baate? Gaafa teeleen maallaqa namoota naannoo Somaaliitii buqqaaniifan guura jedhu maaliif dhaabsisan ture otoo olaantummaa qabaachuu baate? Bilbila takka waan hunda dhaabsisu otoo danda'anii
olantum mang kawan jeju mal jeju, olantum mal jeju kan, aja ni ati debarsi, aja je nam ni birah debarsu all, udah tamu yo kawat, olantum mak abeju, karena aku mesin si wajane, mungkin si pel, biaya sangkai sakti, thaita si asal le otong kawati, nama si pel le wajin hujat tu kau awanta, urusan mater nama, saba tikrir lah, ufel le yeroo taate tooyi olaantummaa qabaattuutu jira. Kanaafuu olaantummaan wayyaanee biyya san keessatti waan gaafii keessa galuu miti. Akka namni tokko tokko jedhanitti olaantummaa wayyaanee jechuun olaantummaa Tigree jechuu miti. Well, I agree. Waliin gala wanna kana. Olaantummaa wayyaanee olaantummaa Tigree guutuudhaan guutuutti ta'uu dhiisuu danda'a. Garuummoo haalli itti ta'us immoo baay'eetu jira. Kanaafuu gaafin sun olaantummaa qaban jarri kun gaafin jedhu suni gaafumaa ta'uu hin qabu. Praktikalii waan arginu waan ta'e. Ati nama tokko wajjin nama miseensa wayyaanee ta'e tokko wajjin waajjira wayii dhagiiti ittimi. Ani miseensa ofiidiyooti inni miseensa wayyaaneeti jedhiin. Eenyu isaan akka gargaaran laal. That's a proof. Waan biraan barbaadu. Olaantummaa ta'uudha kunuu gayaadha. Kanaafuu gaafin suni analitikal miningii biraan qabu akkanatti ilaallamu. Ajajni isaan dabarsan yoo fudhatama qabaate biyya san keessatti. Bakka immoo dhiibbaa uumuu danda'a hunda yoo qabatan, ikoonoomii yoo qabatan, miliitarii yoo qabatan, sekiyuuritii yoo qabatan, dimookiraatik seentiraalizimiidhaan ajajan dabarsan isaan yoo ta'e nama kaan hundumaa sodaachisii yoo danda'a. Yeroo barbaadan OPD yoo danda'a nutu isinii uume jechuu yoo danda'a. Biyyaadeen nutu isinii uume jechuu yoo danda'a. Olaantummaan kanaa olii jiraachuu hin danda'u waaqa ta'uu barbaadan malee Hamza. Hedduu galatoomii Dr. Biraanuu eegamee dhageessaa qabxii kana wajjin wal qabsiisite jarri kun barnootatti isaan barbaachisan fakkaata yookaan immoo achi bakka taa'an sanarraati uummata keenya gajjallatti jiru uummata hagangahu kan akka waan wallaalaa beekaa hin qabnetti ilaalanii natti fakkaata iyyuu dhimma federaalizimii irraa kaasanii har'a haasawaa turan. Ibsa isaanii 18 kana keessatti wanti isaan kaasan maalidha? Naannoon cufin ofumaan of bulchiti, ilmaan ofiin of bulchanii. Kana yebeernaa, yedirijjit, yebalaayinnat, yemibbaal nagar yellam. Olaantummaani saba tokkoo fi akkasumas olaantummaan dhaaba tokkoo hin jiru. Federaalizimii san kanatti rarraasuun isaanii mee akkamitti ibsitaa? Olaantummaan kun immoo jiramoo hin jiru. Jiramoo hin jiru jechuun ijoollee xixiqqoo ilmaanuma nama ijoolluma xixiqqoo ganda keessaa waan gaafatanii miti. Olaantummaan Tigree jira. Olaantummaa Tigree yoo jedhan uummata akka uummata osoo hin ta'in akka dhaabaa fi akka warroottan saba san bakka bu'anii bakkuma hundee jiranitti akkamitti ilaaltaa waan kana? Wanni takkaan waan nama wal falmisiisaatii nuti. Wanni nama waliin falmisiisne takka. Olaantummaa wayyaanee akka jaarmii uumaa ihaadigii keessatti illee jiru isaanillee beeku namuun beeku. Akka sadarkaa biyyaatti illee olaantummaa akka qabaataa wayyaaneen qabaataa turte hundinuu ka beeku. OPD'n adeeti bakka jedhamu eessa darra dhaladhettee waggaa meeqa ka wanni jedhaa baate takkumaan fuudhanii nutti isin uume maal haasoftan jedhanii adeetuma eessa jedhan Tigraay keessatti dhaqanii wanni dhaabaniif. Womaan jenne womaa jechuun dandeenye. Akkasii nuun hin jedhani nuti darraadha jedhaa waggaa meeqa ka jedhaa turte. Kitaaba hunda barreessanii jiran nan fakkaata. Oromoo biqiltuu taarikii jedhee abbaan duulaa kakatame. Garuu bahanii himaa turan OPD dhaabuun baay'ee barbaachisaa waan ta'eef haala yeroo saniis baay'ee nu fayyaddee jedhaniiti miidiyaarra bahanii himaa turan. Abbaa isa Hayyee Faayisii, Mallas Faati akkana cimtee akkana uummata Oromoo nuu qabdi jennee yaadne gaafa dhaabnu. Maal jedhanii wama fedhan jedhanii turan. Homaa gaafii hin qabu. Kana hunduu beeku. Warri duraan pirezidaantota ture achii baqate illeen maafi baqatan silaado humni jiraatte. Ka warraamee baqatu. Akka dhiibbaan jiru akka olaantummaan sadarkaa san TPLF'n achi keessatti olaantummaa qabaachaa turte. Homaa gaafii hin qabu kun dhugaadhaa dhugaa ture. Amma achitti itti fufuu hin qabu jedhanii falmachuun waan tokko. Garuu hin jiru jechuun kijiba waaqilleen jibbu. Kanaaf isii kan akkasumaan beenneeti wanni guddoon immoo maaltu ta'uu qabaa maaltu kanatti aanee maaltu dhufuu qabaa gama uummata keennaatiin maaltu irraa eegamaa
ora kaysa jirural lemaltu egama ka ala jirural lemaltu egama wanje ukana ratti isa irratti ye fannet watoko toko wanje chuk amnu natafaka woni amma ufe kuni diba ummati biye kaysa godef diba alalle hawasonni oromo otifata u hawasi birallen wolingod kaysa tu sochi amma boda kana ummata fu ummanni wolitta ufu ratti god amma le lola saba fi saba jiddutu umamu kana irrajala isani wanti pelefin umte yo umulle abata wan isin babal istuta uza ummanni hubatura walidufu isa kun mothumonni biralen akka woyanen hala amma jirtu kana ndemte wogga tokko moti jiota murasa cala ka demu ndande no hubatura ibatti ufe ibba ke sati fi ibba alatin amma ibsikun ufe idam tota siyasani hikna dire demokrasi ni bal ifna kana kana yadani at least adunya tin so buda filletat wan kana gabasani jira isa kana ke kacce qabate ummati ken qabso takatti jalqabe igatti dangala sa jira lubuti daba jira yoga isanille hammacha de intimale wonni dubadde bi anjiftu wore konkolatu jalqabe kuni dabachu indande ugaduma konkolata male oldebi undando namni gari amma sirni amma konkolatu jalqabe kun dabate debi sirnata ayye yaad sirni kuni debi sirnate undando wore siyasa biya dadda siyasa motu mota biya dadda ala motu monni biya dadda te kufan argitani betanu hidubistani jiratta yo jiratta hinubatta wonni konkolatu jalqabe kun dabachu findebtu gafi wara debi wara ummata argisistu male wan kanar woyya wan ummat abdechi ufumale wan tidi qoma kenna jiran kanan dabachu findemtu kanafu manni ken stepi san fudatan tarkanfi san fudatan hunda kesat jala deme wonde sumir kana usa huwachu katti anulle karorfate tidemun barbachisa mani fijennan gafa sirna tokko ibdu bakka sirni sun kufuttimmo wan ijaaramulle qabaachu qabu wan bakka sambuulle qabaachu qabu adon ibde anarki umuufimot ibne ka somaliya taasisu ufimit ibne sirna kanarra woyya sirna ummanni abba ango siyaasa itti ta'u sirna demokrasiin itti dagaagu sirna diinagdeenillee biyyit nageenni itti mirkanaa'u sirna diinagdeenillee sabni keenna guddatee diinagdeen itti dagaagdu kultigaar itti jaarratu nageenni wonni kun hunduu dhufu anaarkii uumuuf adoon ta'in kana uumuufi ka dhiibaa jiru kana keessatti wonni ummatni keenna dogongoruu hin qabne hidhamtoota siyaasa hin hiikna jedhan kana gama tokko hiikanii yoo gama tokko kadhiisan taate ummanni keenna akkuma duraan akka galaanaa dambalii galaanaati irra garagale san qophaa'ee eeguu qaba hidhamtoota siyaasaa hunda hiikaa jenne hundaa ka jedhu hundinuu wal dhageessisee qophiidhaan eeguu qaba hidhamtoonni siyaasaa kun eega hiikam senduu gaafiin isaan kaasan gara gaafii isaan kaasan deebisuutti deemamuun dirqama baay'ee barbaachisaadha dhawaataan injifannoon qaraa maaster pilaanii haqsisiin tokko injifannoon lammaffaa hidhamtoonni siyaasaa kun hiikamuudha hidhamtoonni siyaasaa kun hiikamuun ga'aa miti gaafileen isaan akka hidhaman isaan gaafatamanii hidhaman sun deebi'u qabdi gaafileen sun gaafii ummataati gaafii ummataa kaasaniiti sababa sanii hidhaman malee adoowwamaan dubbatanii maaltu isaaniiti hinanne hinsaafne waan biraati miti baay'ee wanni isin beekuu qabdan biyya san keessatti yeroo mana hidhaa 2004 irraa haga 2007 ture keessa waan hubadhe keessa hidhamaan jibbamu hidhamaan poolisiillee ilaantu ulaaltu hidhamaan yoo dhukkubsate mana yaalaan geeffamne hidhamaa siyaasaati biyya san keessa hattuun hin kabajamtu kamileenaan korraapshiin hin saamee dhufe kabajameetu poolisootallee waa kennaa yookiin qabeenna qabaa. Kabajamee laaptooppiin hin galaa fi maaniin hin galaa fi hidhamaan galgalaa ganama sakatta'u. Ganamaan halkaniin dhufanii mana si sakatta'u. Akka ati waraqa waxaaftee fa'a wanni hin jenne waa ati katabde sirra barbaadani mana keessa ka si sakatta'amu ka salphifamu ka akka diinaatiin laalamu. Nama gaafii ummataa kaasee hidhame jechuudha. Ka gaafii ummataa kaasee hidhamu akka diinaatiin laalama. Hidhamaan hattuu fi waan biraatiin dubra gudeedee abbaa fi jeesee haadha fi jeesee hidhame hundu sirra ramadamee si tiksa jechuun mana hidhaa san keessatti si eegan yoo si dhaqee si gabaas si waa katabde yookiin waan ta'e tokko sirra argee gabaas namni sun dhiifama kennamaa fi waggaa haaraa irratti dhiifamaan gadhiifama
Kana fit aman hundu ijarame enu ega ichu. Warra siyasaan hitame kana ega. Akkasin nu egan tu. Yero gaddisa hirpasa nubira jefame t-shirti wai sura isaak abu ala nugaletu. T-shirti sura gaddisa isaak abu dokfanne ke anna ichu. Aari kabnu rakane abba waya bira jalan ke anna eti guya baafanne eti demna jenne akkasitti mari anna gal. Odu kan akar agi anin imbe kut agi anin. Actually, namawait tu t-shirti san anakia tu nal agget ak ehimi. Namichi su ni, won ni argate bay, yos ma parde ni argate, yechu jaa sawa ito. Won ni kana sinja ufi, hit aman achi kese jirulle, hit aman siyasa kan akka binensate, akka won ni taka lalu gud ani, akka hit aman siyasa basasu gud am. Gutu ma gutu bije san kesat, wan fete hojjat u yakka fete, nama mek alle yo fit eati, wama akka hamaat ti lalam tu, won ni akka hamaat ti silal chis, gafi ummata gafate, gafi ango motumma sani tuk, gafi ango ti pelle fituk, yo gafat, yo dubbat, yo sirna sammormit, din umasi. Haga ilalchi kuninji jiram net, haga namni yada motumma morm, akuma mormitu tokote kaboru, yo ummati filete bakkabu e ummata, ummata bulchu dande, motumma awa motumma ta u dande uti furatamu nindande amin, haga mormitu akka dinati lal, sirna sunakas, sirna sankesat, warra sirna sawwal injiru fira, warri kana achika e din. Warri motumma mormu din allala. Akka mormitu yokan dorgomtu titta donte in akka dinati lala ichu sirni su. Sirni ilalcha kana injiru kun, haga himbuka init falli injiru wanni jannufi kana malif, gara ilalcha amma yawe, gara ilalcha karometi ufu undande ne sirni su. Jiren nisa gutun narratti, jiren nisa gutun nama isa morme, akka dinati fu echu ratti wahundaye ta evi echu. Kanafu haga kunjijiramut samniken ijarame gama biratin akka bakka bu'u dande ujarmiya cimsata kesattu warra amma biyya kesa jiru lamaanu makana jira warra ku warra sirna motumma sawwalin jiru jira kabira amma warra sanin ala jiru kadandi sirri qabate duraanu sochi ummata walin deema jiru jira warri sirna san kesa jiru len gara sirna san kesa gara ummataati warra ala jiru kana gara makamuti walin hojjechu ra of qopesu qaba gaafa sirni sun jijjiramni dhufe sirni jarmiyaalee siyaasaa akka jarmiyaa siyaasaatiitti yaada ofii ummataa dhiheessanii sagantaa ofii mul'ata ofii ummataa argisiisanii ummanni kanatti irra naa ta'a jedhee akka filatuutiitti akka wal dorgomu qaama wal dorgomu tokkotti malee akka diinaatti wal ilaaluun sun hafee ilaalchi akkana biyya san keessa babal'achuun dirqama jechuudha. Yoo kun hin babal'anne demokiraasiin hidda dhaabatuu hin danda'u, biyyi sun nagaa horachuu hin dandeet, cunqursaa fi dhiibbaa fi dhiittaan ukkaamsaa qofaan sirni ukkaamsaadhaan jiraatu ilaalchi ukkaamsaa yoo hin jijjiirame sirni kun hin jijjiiran biyyi sun nagaas hin argattu, tasgabbiis hin argattu, misoomas hin argattu jechuu. Kanaaf akka olaantummaan seeraa mirkanaa'u, akka bilisummaanii fi bilisummaa yaadaallee haa ta'u ka hundaayyuu biyya san keessan mirkanaa'uu danda'u wanti godhamuu qabu inni guddaan uummanni akka waan kana mirkaneessuuf jala deemuu danda'u qaba. Wanni kun har'aa miti ka gaafatamu. 1960 keessa barattoonni waa sadii gaafataa turan. Tokko gaafii lafaatti ture lafti ka uummataa haa ta'uu ka jedhu. Lammeessoon gaafiin sabaaf sablamoota walqixxummaa sabaaf sablamootaa haa kabajamuu ture. Sadeessoon mootummaan uummataa haa dhaabbatuu ka jedhu ture. Dargiin gaafii lafaa walakkaa deebisee gadhiise. Sanqofa walakkaa deebisee dhiise. Lafti taa qonnaan bulaa haa taatu jedhe garuu guutumaa guutu oonershiippii abbaa lafummaan kenneef akka qonnaan bulaan sun qonnaan bulaa gaafa fedhanitti lafarraa kaasuu danda'an. Haa isaatii mooti lafti guutumaa guutu hin qotata malee. Yuzufraakti jedhama. Mirga yuzufraakti qaba malee mirga abbummaarraan qabu ture jechuudha. Wayyaan illee akkuma lafti ta mootummaatiif ta uummataa jettee gaafa feete uummatarraa akka buqqisuu dandeettutti malee qabeenna uummataan ta'e dhagatte lafti ta uummataa ta'e ta'uu qabdi qabeennasaa. Kiigalee kun hin deebine wadhakkaa deebi. Gaafiin lammeessoo gaafiin sabaaf sablammootaa dargii womaan jenne walqixxummaa sabaaf afaan ofiitiin wanni jedhu ofiin of bulchuu kana bira dabre wayyaanee walakkaa deebiste. Naannoo itti gootee afaan ofiitiin haa baratu, aadaa fi haa guddifatu, seenaa fi haa barreeffatu jettee walakkaa deebiste guutuun goone fakkeessitee bira dabarte. Mootummaa uummataa dhaabu uummanni abbaa aangoo siyaasaa ta'u sun immoo hin tuqamne jechuudha. Sirna kana lamaan irratti dargiillee keessatti wayyaaneellee keessatti isaantu nama namaa fila, isaantu nama namarra muuda malee uummanni nama ofii fedhu filatee uummati mootummaa ofii fedhu takkaa hin jaaranne, hin dhaabbanne, bakka bu'aa takkaa hin arganne jechuudha. Kanaafuu ammaan kana
ummanni keenya cimee akka abbaa angoo siyaasaa ta'utti deemuu qaba. Isa kana ta'uuf tarkaanfii jirtu hundaa takka takkaan jala deeme mirkaneeffachaa itti deemuun dirqama isaati jechuudha. Kanaaf gaafa kana godhu jaarmiyaalee jiran kana ijaaruu, jabeessuu, diinagdeen waan jiraate humna namaatiin beekumsaan jalatti ijaaramanii utubanii ijaaranii qopheessuu qabu. Gaafa kun qaare yoo waan bakka san buufattu hin qabne taate rakkoo guddatu uumamaa jechuudha. Kanaaf akka kun hin uumamne jaarmiyaa biyya keessa jiru ka gaafii sabaa sirriitti onni jedhaa jiru kana gaafa jarri kun baate uummanni sirriitti jalatti hiriiree akka gaafa tokko qaari'e bakka buusuu danda'utti ijaarratee tumsee sirriitti dagaagsee qophaa'uu qabaa of qopheessuu qaba uummanni keenya ka jedhu dhaamuu barbaada. Asumaan obbo Hamza. Obbo Nageessa hordofame hedduu galatoomii gaamee Dr. Biraanuu Leenjisoo akka goolabbitti akka nuuf ta'uudhaa fi egaa uummanni keenya qabsoo hadhaawaa geggeessee wareegama cimaa kaffaluudhaan wareegama akkasii tokko lama jennee ammatti lakkoofnee xumuruu hin dandeenye. Kaffaleetidha har'a kunuun mootummaa kan aginni rarreegaa argitee haga sadarkaa kadhatti dhaqqabee dhiifama hawaasa kiyya naagoodha jedhutti dhaqqabsiisee jira. Egaa kun bu'aa uummanni keenya argamsiise keessa isa guddaa isaati. Ammoo bu'aalee kana eegsise ammallee fuulduratti waan kana akkuma ammoo buna geessan jedhe itti fufsiisuuf dhiibbaa cimsuudhaaf jarri kun jara badiiti. Jarri kun dhiiga uummata keenya bara dheeraa dhugaa turte. Ammallee kanumaan qajeeltee amma waanuma dubbatti kanaaf hojiirra oolchuunis bubbulee jira. Maaliif hin hiiknee jette ganama isaanii hin hiikin hagardhaanii kamne namni tokkollee. Qabsoon uummata keenya fuulduratti akkaanfachuudhaaf maaltu barbaachisa? Har'allee namni hidhamaa jira. Hin hiikne jettee ammallee namni hidhamaa jira. Oppidiyoon ammoo waan kana qabsa'aa jirtu haga gandatti hin qulqulloofne, haga aanatti hin qulqulloofne. Oppidiyooma kanaatu aana miti haga sadarkaa naannoo keessatti oppidiyooma kanaatu ka'a rirmaa keessa isaan nyaataa jirutti jira. Tiimii lamma jedhanii tiimii qofattu jira. Tiimii biratti jira jechuu ka'iinsa kanaa jirsiif deemu. Isaan wal qulqulleessanii argitee humna walii ta'uu qaban. Haga gajjallatti aanaa walubataa hin jiran, godina walubataa hin jiran, tiimii lamma ka dhagaa hin jiru godina hedduu keessatti rakkoon akkanaa hin jira. Isaan hin ijaaramne akkamitti uummata kana amma qabatanii deemuu danda'an? Kanaan wal qabsiisii uummanni keenya qabsoo kan birxa baasoo, fiixan baasoo maaltu uummata irraa eegama? Tiimuma lamma kanaaf kan uummataaf dubbannu kan qabsoo uummata amma kamti kanaaf immoo akka goolabbiitti dhaamsa kan ka'e. Galatoomi Hamza yaada bal'aatu ka'ee wanni amma. Sirriitti adda baasnee hubachuu qabnu wannatti fakkaatu ani sadarkaa qabsoo. Qabsoon ammaa biyya san keessatti sadarkaa adda addaatti godhamaa jira. Qabsoo xixiqqoo ilaalu irratti qabsoo guguddaa dagachuun illee mul'ata. Bal'ina fakkeenyaaf gama aktiivistii keenyaatiin yoo laallee waan akkasiisuun yeroo adda addaa. Nama dhuunfaa irratti illee xiyyeeffannee haasa'uun, dhaaba irratti xiyyeeffannee haasa'uun. Qabsoon amma jiru kun it is not an elitist move. Suni adda bahuu qaba. Qabsoo hawaasa bal'aa, qabsoo uummata bal'aa kan jedhamtu jira. That is the main one. Wanni guddaan dubbiin ijoo isa. Qabsoon miseensota adda waayee gidduutti adda waayee keessatti godhamu qabsoo biraadha. Qabsoon oppidiyoo keessatti miseensota oppidiyootiin godhamu qabsoo biraadha. Qabsoon oppidiyoo keessatti qabsoo miseensota oppidiyoo waliiruudhaan godhamu kun qabsoon adda waayee keessatti dhaabota miseensa adda waayee ta'aniin waliiruudhaan godhamu kun hundi bu'aan inni uummataa qabu baay'ee xiqqoodha. Yookiin immoo bu'aan qabu uummata irratti shiira xaxuullee ta'uu danda'a. Wanni guddaan kam qabsoo uummata bal'aasani wanni guddaan. Qabsoo uummata bal'aasantu kana hunda dhiibee yookiin sirreessa yookiin balleessa. Kanaafuu xiyyeeffannoo guddaan eessa dhaquu qaba? Qabsoo uummataa irraa dhaquu qaba. Lammaan faan eessaa dhufan, Abiyyi faan eessaa dhufan akkuma ati dura kaaste qabsoo uummataatu dhiibee fide. Qabsoo uummataa san yoo cimsine, yoo jabeessine miseensi dhaabaa progressiif ta'an akka fuulduratti ba'an godhaa. Akka dhaabatti immoo dhaabni progressiif ta'e adda waayee keessa akka fuulduratti ba'u godha. Fakkeenyaaf oppidiyoo keessa namni akka lammaa yookiin traditionally team lammaa jedhamee waamamu kun akka bahu godhee akkasuma immoo in relative term oppidiyoon miseensa adda waayee kaanirra fottoqee akka progressive party fakkaatee ol bahu godhe. Kanaafuu kana hunda dhiibnee akka fuulduratti deemu godhuudha.
karaa kanarraa akka deeman godhuudhaa maaltu barbaachisa? Qabsoo uummata bal'aa san jabeessitu barbaachisa jechuudha. Qabsoo qeerroon hoogganaa ture. Qabsoo uummanni Oromoo guutuun irratti hirmaate san jabeessu hawaasni sabaaf sablammiileen biyya san keessa jiran hundi qabsoo kana akka gargaaran akka irratti hirmaatan fira horachuu irratti hojjetamuutu barbaachisa. Inni dura. Kalammataa waa lama barbaachisa. Tokko akkuma amma jedhe kana qabsoo jabeessu. Qabsoo kana deeggaruu qabsoon kun akka jabaatu jijjiirama barbaadamu. Fakkeenyaaf sirna san kottoksu, sirna san balleessu, sirna san jijjiiruu akka danda'u qabsoo kana jabeessudha. Kallammataa immoo erga sirni kun badee booda sirni kanarra wayyu akka bakka bu'u qaama ce'umsa transitional process qaama waan san hoogganuu danda'u qaama waan san arreenji godhuu danda'u wajjin horataa deemudha jechuudha. Kanaafi amma fakkeenyaaf Oromaaraa jedhanii warri Oppidiyoo fi warri Amaaraa walitti dhufuunsaa kun wanti gaarii ta'u maalinni birookiraasii guddaa qaban. Miseensa guddaa qaban. Miseensi sun neetwoorkii guddaa qaban. Sun akka hin banne suni. Qaamni achi keessa jiru sun qaama jijjiiramaa akka ta'u yoo godhuun danda'ame biyyi tun haaluma salphaatti rakkoon tokko otoo irra hin ga'iin maaliif wayyaanni waggaa 26 guutuu yoo nuyi banne namni wal nyaataa yoo nuyi banne keewosii dhufaa yoo nuyi banne jeenosaayidiidha jettee uummata sodaachisaa waan turteef akka uummanni saniin sodaanne birookiraasiin amma jiru kun cheenja jandii yoo ta'e qaama jijjiiramaa ta'u yoo danda'e haaluma salphaadhaan jijjiirama kana fiduun. Sirna kanarraa sirna wayyuutti ce'uun hin danda'amu.